Nagayaa fi rahmanni rabbii bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu jechaa, warrooti armaan duratti guruppii Aminaa jalatti, Mubaarak jalatti, guruppii Aminaatti immoo hirmaachaa turtan, Aminaa xumura dhuftee nu geessee jirti. Hundi keessan bakka jirtanitti gammachuun isinitti haa dhaga'amuu isinin jecha. Wanni ani isin jechuu barbaade, obboleettiin teessa dhuftee nu bira geessituni dhaamsa ilmaan Oromoo kan doolaara 12,500 kafalanii na baasan san, warroota san keessaa warra qooda qabuuf kan qooda hin qabne hunda biraan dhaamsa kiyya gahuu barbaadaa jettee har'a viidiyoo kana irraa isinii fuune. Viidiyichi wanta inni jedhu walumaan itti fufnaa, nu dhageeffadha. Hello, assalamu alaikum, ilmaan Oromoo bakka jirtanitti, kan hundarra bakka hundarra jirtanitti, xiqqaa guddaan 12,500 kanarraa kafaltan, ilmaan Oromoo galatoomaa jedha. Galanni keessan amma dandeenye nama hamma jedhee isinii kafal hin beeku. Rabbummaan zajaa kana isinii haa kafalu. Har'a kunoo nama na qixxeessitanii hiriyoota keenya biyya biraan dhageettanii jirtanii, Abdurrahmaan fa'aa bira ga'ee jira. Kan Mubaarikiin jalatti na qarqaartan, Mubaarik abballee haadhallee galatoomaa isinii jedha. Galata Mubaarik waan jedhee kafalu hin beeku. Rabbummaan bichaan azajaa tana haa kafalu malee an danda'een kafalu isiniin jedha. Yaa ilmaan Oromoo xiqqaa guddaan, ka haawwatii ka haayyoo, galatoomaa isiniin jedha. Kun warra dhufee ganama subii dheengadda kaanii makiinaan karaatti balaashaate, kalee karaa bullee, har'a ganama subii kunoo dhufee jira isiniin jedha xiqqaa guddaan. Salaamu alaikum warahmatullahi. Wanti isiin jechiniin jechaa jirtu, dhaamsi isiin isinii qabdu, kaleessa malee guyyaa dheengaddaa bakka itti dhabde mana daatti baatee turte. Kaleessa guyyaa dheengaddaa dammoo isiin manaa baate konkolaataan karaatti tabalaashaatee karaa turte. Dhiifama wajjin, kaleessa silaa nu geettu, kalee akka carraa taatee karaa waan oolteef gara mana sa'aatii 11 walakkatti mi'a taqabballee finne. Obboleettiin teena dhuftee nu bira jirti, baga gammaddan, baga gammanne, yeroo biraatti walitti deemnee waliin bashannannaa. Inshaallah dhaamsi Aminaan ilmaan Oromootiin geessuun haganumaa miti, kan itti fufu ta'a, nu waliin tura. Assalaamu alaikum yaa ilmaan Oromoo. Aashaa Hajjii jedhamtullee guddanyaan ta'e takkallee magzana san keessatti turte. Galgala ganamni qo'aadha. Ganam qaamni keenya guyya guyyaan gurguramaa jira magazana sanitti. Wanni ilmi namaa hin argine achitti argaa jirra filmini. Aashaa Hajjii jedhamti. Achi keessan hamma jirtaniin du'aayii godhaa fi qarqaaraa isinii jedha. Isinlee nan biraa bahe, isin dheengadda isin baasanii ana hoo eenyu na baasa jedhe. Ilmaan Oromoo si baasa inshaallah jedheeni. Rabbuma kadhaa fi du'aayii godhaa fi isinin jedha. Aashaa Hajjii jedhamti. Obboleettiin teenya Aashaa tilma waan isin jechaa jirtu, Aashaa Hajjii tan jedhamtu obboleettiin teenya manadhaa keessa jirti. Akkas nutis abdiin keenya ilmaan Oromoo jechaa jiranii, ilmaan Oromoo deeggarsa kanarraa akka duubatti hin dachaane biraan naagaa dhaamsa jettee dabarfatteerti Aashaa Hajjiiti. Ilmaan Oromoo deeggarsi isiin arras kan qabdu kan itti fufu ta'a jennee inshaallahu abdii guutuu qabna. Kanas gurra sinaa seentu, ilmaan Oromoo jabaadhaa isin jenna. Ulfaadhaa wayyamaa, obboleeyyan keenyaa, baga gammaddanii. Guyyaa har'aa obboleettii keenya wajjin argamuu keenyaaf baay'ee takka tasuma jedhee jira. Baay'ee takka iyyata keessan kan isin guruppiin wal hiitan, baay'ee takka warra guruppii keessatti wal hiitaniiti halkaniif guyyaa deemtan, baay'ee takka isiniif gammannee jirra. Gammadaa isiniin jennaa, ulfaadhaa wayyamaa, kun dhufteen bira geettee jirti. Obboleettii keenya ta'a achitti haftee maqaan isheen Aishaa Haji. Aishaa Haji achi nurraa haftee jirti. Isiillee baasuudhaaf nama du'aa'ii fi humna qabnu bira dhaabbannu nuuf godhaan, obboleeyyantii kabaja wajjin akkana isin jenna, akkasitti akka nu bira dhaabbattan nus isinillee gaafannaa. Kunoo isin dhuftee har'as nu bira jirti, gammadaa bashannanaa isiniin jenna, baga gammaddan, ka gargaartan jazaa keessan rabbiin jannataan. Gammachuun natti dhagahamu bira haa ga'u isin jedhee, yaa ilmaan Oromoo xiqqaa guddaan, ka hayyuu ka hawwataa, kan obboleeyyanii kan obboleessaa, galatoomaa isin jedha jirtan. Bakka isin jirtanii nagaaf rahman isin bira haa jiru. Bakka fuutanii na sadaqattan tana rabbi bakka san isinii haa buusu isinii jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Meemee abbaan Amiinaaf haata Amiinaa, maatiin Amiinaa guutuun du'aa isinii kadhataa jiru. Amiin jedhaa. Viidiyoo kana like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Yuutuubii koo subscribe godhaa. Galatooma. Oromoo kiristaanaa islaaman jennu, muraada isii rabbi haa guutu. Muraada isii rabbi haa guutu. Dhibee rakkataa keenya baafte, rakkoo kulli rabbi isii haa baasu. Dhibeen. Garaa isiin argini. Ijoollee Oromoo. Akkuma jirtutti. Guddina ijoollee teenya Rabbi tole haa jedhu. Guddina ijoollee Oromoo Rabbi tole haa jedhu. Wal beekumsa ijoollee Oromoo ta Rabbi ol haa fuudhu. Bakkuma geettetti Rabbi ol haa fuudhu. Amiin yaa Rabbi. Wallu fuute qilee keessaa ijoollee teenya fuute ammallee bismi dhibeen zamanaa isiin argini. Amiin. Dhibeen zamanaa isiin. Warri amma isii ergatu amma deebi'ee isii irratti haa deebi'u. Warri isin hojjettaniif kun amma deebi'ee isin haa hojjetu. Amma isin warri ashkara amma isin godhate kun immoo deebi'ee isin haa hojjetu. Rabbi tole haa jedhu. Ol isin haa fuudhu. Isin haa fuudhu. Qilee keessaa ijoollee teenna fuute. Uummata nabiitiin ammallee Rabbi ol haa fuudhu. Kulli muraada keessa Rabbi haa ta'u. Amiin yaa Rabbi. Kulli muraada keessa Rabbi haa ta'u. Bismillah boota bajirta hafuurri keessa wal haa ta'u. Dhibeen zamaanaa isin hin gahin. Rakkoon zamaanaa isin hin gahin. Warri duraan isin ergate deebi'ee ergachuu Rabbi tole isin haa jedhu. Isinillee harka Rabbi isin haa qabu. Isin ashkara godhatan ammallee isin ashkara godhatu Rabbi tole haa jedhu. Isin haa hojjetu. Rabbiin tole haa jedhu. Rabbiin achi isin fidee wal isin beesis ammallee isin haa fuudhu. Muraada keessan haa baasu. Isuma majaan. Guddina isaa majan. Qabeenya isaa majan. Diinii achi keessa jirullee Rabbi ol haa fuudhu. Wal isin haa taasisu. Wal beekumsi haga guyyaa qiyaamaa haa ga'u. Allahumma salli. Sayyidina Muhammad. Maarree. Bismillahirrahmanirrahim. Salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akka karaa kanaan ka jedhu taate Rabbiin illa Rabbiin darajaa Oromoo kana Rabbiin beekan illa Oromoo kana Rabbiin isaan haa jiraachisu. Rabbiin ol isaan haa deemu. Kan nu gammachiisan kanatti Rabbi isaan haa gammachiisu. Illa nu gammachiise Oromoon addaan hin baasu kaan Wallagga kaan hin jedhu illa Oromoo ol haa deemu. Rabbiin islaama huma tokko umuruu isaatu Rabbiin ol isaan haa deemu. Rabbiin akka nu gammachiisan kanatti isaan haa gammachiisu. Rabbiin isaan haa gammachiisu. Rabbiin isaan haa gammachiisu. Darajaa isaanii oliin haa deemu. Darajaa isaanii ol haa deemu. Duniyaan isaanii ol haa deemu. Abboo karaan isaanii addaan hin bahin. Abboo akkanuma darajaa Oromoo oliin haa deemu. Abba islaama muluu isaatu abboo warra nu gargaare kana abboo Rabbi isaan haa gargaaru. Rabbiin isaan haa gargaaru. Rabbiin isaan haa gargaaru. Rabbiin isaan haa gargaaru. Abboo Rabbi tuma isaanii haa ta'u. Abboo tuma nuu bayanii Rabbi tuma isaanii haa bahu. Abboo Rabbi isaan haa gargaaru. Rabbiin isaan haa gargaaru. Rabbiin isaan haa gargaaru. Abboo Oromoo oliin haa deemu. Abboo ilma Oromoo oliin haa deemu. Warra maraa abboo rakkataa koo kana Rabbi haa gargaaru. Rabbiin haa gargaaru. Rabbiin haa gargaaru. Rabbiin haa gargaaru. Dooni isaanii haa ijaaru. Abboo marti isaatu yaa haa ta'u. Rakkataan marti rakkoo haa bahu. Abboo Rabbi darajaa isaanii oliin haa deemu. Abboo nu gammachiisanii haa gammadu. Oromoon marti haa gammadu. Oromoon marti haa gammadu. Islaamni marti haa gammadu. Haa gammadu. Haa gammadu. Haa gammadu. Haa gammadu. Alhamdulillahi rabbil alamin galanni kenna miti galanni ka Rabbiiti. Muslimni achi jiru martu shabaabni achi jiru martu kan nu gammachiiftaniitiin jetta Rabbi isin haa gammachiisu. Ammarraa riskiin keessan bal'aa haa ta'u. Rakkoo mara Rabbiin haa hulluusisu. Ummata Oromoo ka afaan tokko taa'ataniitiin jetta saba isaatu ka as keessa jiru riskii isaanii Rabbi bal'aa haa godhu. Addunyaatti illee akiraatti illee Rabbiin isaan haa fayyadu. Rabbi isaan haa fayyadu. Biyyi sun isaan haa taqabbalu. Asii du'aayin teenna tun illee haa qeebalamtu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Haajaan isaanii kan hin beekne duniyaatti illee akiraatti illee Rabbiin isaanii muraada haa guutu. Rabbi isaanii muraada haa guutu. Sabni keenya ol haa ijaaru. Haajaan isaanii haa bayu. Rabbi isaanii haa ijaaru. Keellaa bahamaa badaa onni hin taane humni jalaa haa haxaa'u. Jalaa haa haxaa'u. Jalaa haa haxaa'u. Jalaa haa haxaa'u. Rabbiin gammachuu kana akkanumaan dhugaa isaanii haa godhu. Allahumma salli. Ala Sayyidina Muhammad. Rahmatullah. Nagaa jirtu, nagaa jirra, salaamaayii jirra. Rabbiin fayyaa isinii haa kennu ka. Anillee gammade, isinillee naa gammada. Homaa kana ani homaa ulataa kana danda'eerama isinii deebisuu mi Rabbiin ulataa kana isinii haa deebisu. Rabbiin rahmata isinii haa godhu. Obboleeyyan akiraati. Obboleettii akiraati ka shamartootallee. Honnummaan achi jiru honnummaan ilma Oromoo ta'e Rabbiin fayyaa isinii haa kennu. Ee fayyaa isinii haa kennu. Biyyeen biyyasi amaanaa isin haa baattu, amaanaa isin haa baattu. Ee warruma akkanatti Rabbi oliin isin haa deemu ila addunyaan teessan haa barakattu. Ee Rabbiin barakaa isinii haa kennu, ol deemaa ila oliin isin haa deemu Rabbiin ilma Oromoo. Ilmi Oromoo uddee jiru marattuu Rabbiin fayyaa haa kennuuf. Rabbiin fayyaa isinii haa kennu. Horrooteen lamaan jarri lamaan keessattuu nuuf sochii kana godhee nuuf dhukkubsatee nuuf gubatee boolla afaanii na fuudhe sun keessattuu galatooma dacha ila hin galatoonfadha naa galatoonfadha alhamdulillah. Ee Rabbiin fayyaa isinii haa kennu, fayyama isinii kadhadha ilma Oromoo naa jiraadha. Keessattuu isin warri sochii naa godhe jarri lamaan sun martuu ilma Oromollee haa jiraatu, isinillee naa jiraadha. Galatooma galata gudda haga jiru isin hin dagadhu haga jiru. Ee boolla afaanii na fuutanii na jiraachistanii jiraadha. Yaa ilma Oromoo naa jiraadha. Rabbiin fayyaa isinii haa kennu. Isintu qarqaarsa naa godhe. Isintu na jiraachisee jiraadha. Rabbiin fayyaa isinii haa kennu. Harka keessanii illa barakaan haa ba'u. Bootaa fuutanitti addunyaan teessan haa barakattu. Wanni isin wajjattan samaraa haa godhattu. Galatooma galata guddaa ila. Akka wayititti isin galatoonfadha. Sirriitti isin galatoonfadha. An homaa isin hin eebbisu. Rabbi isin haa eebbisu homaa. Akkasigaa ilmaan Oromoo biyya duniyaa irra jirtan hundumti keessaniyyuu viidiyoo kana yeroo dhageessan sheer gochuudhaan gara waatsaappiitiin gara mesenjeraatiin warreen gargaaranii bira dhaabatan warreen niyyatanii kaatanii akkaataa itti gargaaruu dhabaniifis Rabbiin nurraa haa taqabbalu. Ilma nama gargaaruun xumurri isaa gammachuudha. Ilma namaa bira dhaabachuun xumurri isaa akkas gammachuudha. Anis gammadeera, baga gammaddanii. Obboleetti keenya Aayishaa immoo inshaallah yoo Rabbi jedhee hin baafanna, achitti naftu kophaatti nafe jedhaa jirti. Inshaallah isiis hin baafanna. Galatoomaa, ulfaadhaa. Like, subscribe gochuun dagatinaa yuutuubii koo.